بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. درسيلة دبري دقدمان كيستي waa'ee rasuulli rabbii akkaataa isaan itti hawaasaa fi mootummaa haarawaa islaamaa tanatti ijaaran qooda haga tokko dubbannee turre. Waan tokko ijaaru'uuf qormaata nama barbaachifti. Qormaanni lafa qormaata nama barbaachisaa, namni qormaata nama barbaachisaa, qabeenyi qormaata nama barbaachisaa. Kana hundaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam qormaata guddaa godhanii eegaa hawaasa islaamaa rakkoo jidduu jirtu jidduu baasanii, ummata biyya qubatu araarsanii, warra rabbiif jedhee hijiraa bahe kanallee sirreessanii, akka isaan warra biyyaatii wajjiin tokko tahanii wajjiin jiraatan godhanii, eega isaan tana hundaa hojjetanii gama ummata ollatti deebi'an jenne. Namni qubsumaan irratti kalaawu yahudaa jenne. Yahudaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam guddoo kabajanii, guddoo dhiheeffatanii, ifitti as dhiheessanii, akkuma rabbiin guddaanuu qur'aana keessatti yeroo baay'ee waa'ee isaanii dubbate, haga qur'aana keessatti yahudaan kabajamtee dubbatamte sabni tokkolleen ka dubbatame hin jiru. Sanii wajii waan ajabaa, namni muslimaa amma waan amantiin islaamaa yahudaa jibbitu se'a. Yahudallee yoo gaafatte waan namni muslimaa isaan jibbu se'a, waan amantiin islaamaa isaan jibbitu seeti. Ammoo dubbiin faalla. Qur'aanni saba tokkollee ka haga yahudaa dubbate hin qabu, saba tokkollee ka haga yahudaa mirga kenneefi abbaa haqaa godhee dubbate illee hin qabu. Kanagaa darsii dabre keessatti eda dubbannee turre. Yahudaa gaa eega hagas dhiheeffatanii jenne, waa hagam sababaa saniif hojjetanii, qiblaa gama isaanii fuula deebi'anii waliin salaatu, guyyaa isaan kabajan ka isaan sooman waliin soomu, nabiyyi isaaniitiif anbiyaa isaanii hundayyuu itti amananii waliin faarsu. Kun hunduu silaa waan tokko nama godhu, waan silaa karaa haqaa isaan garsiisu. Garuu gaa rabbiin guddaan hin katabnee fi hedduun isaanii amanuu hin dandeenye. Eega da'waa godhanii, yooma rabbiin keessaa nama tokko tokko kalaaffise amantii fudhate malee, akka hawaasatti amantii fudhatuun hedanii eega beekaniin booda, rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam waan biyya san irra wajjin jiraniif waliigaltee isaan wajjin godhe. Rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam waliigaltee isaanii darsii dabre keessatti bal'innaan tokko tokko qabxii takka takkaan irra dhaabannee, qabxii takka takkaan irra dhaabannee dubbanne, qabxii takka takkaan irra dhaabannee dubbanne. Amma irra deemuun barbaachisu. Eega waa'ee isaanii bifa saniin xumuranii booda, fuula gara biraa deebinee amma mee ummata kaan wajjiin akkamit jiraatanii rasuuli rabbi alayhi salaatu wasalaami laalla. Namni tokkoffaa diinni isaanii guddichi ka duraanillee biyyaa baase, waggaa 13 isaan rakkise, amantii dura dhaabatee gufuu itti tahe, Qureesh, kaafira Qureesh ka rasuuli rabbi irraa dhalatan, gosa isaa. Akkamitti gosa isaanii isa wajjiin rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaami hariira bifatamii wajjiin godhanii, bifatamii wajjiin deemame, darsii kana keessatti yoo rabbiin guddaan ee jedhe baranna. Ikhwaani, Qureesh gosa araba irraa tokko. Biyyi isiin qubattus biyya Makka'a, kanaaf naannoo Makka'aati. Gosa araba keessatti guddoo kabajaa qabdu, sababaa beeytii saniitiin. Waan arabni hunduu hajjiif beeytii san dhaquuf, isaan waan abbaa beeytii sanii, ganda beeytii sanii waan tahaniif, ganda kacbaa sanii, sababaa saniif kabajaa guddoo ummata hunda bira qaban, keessaa hoo araba keessatti qaban. Kanaafuu namni isaanin lolu seenaa gubbat hin jiru. Isaan warra namuu kabaju, lafa lolli jiru ta nageenni hin jirre ta gosaan wal fixanillee keessa bahaniituma nagaan dabran. Isaan maal, namni isaanirraa duroomu hin jiru. Namuu heger Kacbaa dhaquuf hajamaa, hajjii deemuuf itti hajamaa. Kanaafuu isaan kana ifitti diinessuu namni tokkolleen, gosti takkailleen hin barbaaddu. Horiin isaanii nagayaan meeshaa biyya Shaamii fuudhe Makkaa fide, Makkarraa sochoosee Yaman geesse, Yamanirraa as deebisee Shaamit dabarsee, daldala kanaan horii guddaa walitti qabatan. Isaan ummata horii qabus, horiin isaanii daldaluma kana. Karaa nama waan nama biraatii banaa hin qabnettu, karaa nama biraatii banaa hin qabnettu isaa bana, isaanii banaa qaba. Sanirraa fayyadatanii horii baay'ee horatanii, mirga baay'ee godhatanii, kabajaa guddoo akkasii godhatan. Isaan kun duuba ardha kabajaa guddittii waggaa hagasii jirtu san Muhammadiif warri amantii tanaan deemmatu harkaa madeessee jira. Maqaa isaanii san haga tokko xureessee jira. Ammas Araba keessaa gosti takka ifitti as yaamte, "Nuttu sii tumsa, Qureesh jalaa koottu," jette fudhatuun isaanii salphinna taati warra Qureeshii. Akkamitti gosti takka nu jeynoomte, nama nu diina keennaa akkamitti ifi fudhattii? Qureeshii fudhatamuu dide. Maal goote duuba Qureesh? Tarkaanfii gugurdoo hedduu fudhatte. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ka isaan du'a irratti murteessantu Rabbiin guddaan jalaa baase. Ka isaan du'a irratti murteessantu Rabbiin guddaan jalaa baase. Biyya san keessaa Rabbiin guddaan baase eega isaan du'a irratti murteessanii. Silaa namni tokko ka diine kan keetii yoo si jalaa baqate, namni silaa biyyallee sii gallakkise, horii waan qabu sii dhiise, lafa fiitiif mana fi keessaa bahee si biraa yoo deeme, silaa aqliin ilma namaa gabaabduun "Alhamdulillahi" jetti. Eeguma Rabbummaan nu jalaa sochoose achumaan haa badu jetti sila. Garuu Qureesh akkas hin jenne. Maaliif jechuu dhabde? Diinumaa labsite. Maaliif jechuu dhabde? In beekti akka Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam anbiyaani warri saahibtoonni isaa akka isaan wanni isaan achi deemaniif if jabeessanii, if sirreessanii, biyya tana deebi'anii qabatu'uuf, biyya tanatti deebi'anii qabatu'uuf deemanii ni beekti. Haga isaan jabaatanii waraana ijaaratanii, biyya hedduu gormuu godhatanii, duulanii itti deebi'an eeguun barbaanne. Aqliinis akkasuma itti haga namni diina keetiif jabeesse, jabaatee gurmuu argatu eeguun aqlii miti. Osoo inni laafa'aa kana dhooftee wal jala dabarsuttu namaa irra laafa. Kanaaf yeroo isaan baqatanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam Madiinaa dhaqanii beekan, ka ummanni Madiinaa haga tokko amanee argan, nama ummata kana keessaa hin amanin barbaadan. Barbaannan maanguddichi akka mooticha biyyatti filatamuuf qophaawe, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul jedhama maqaan isaati. Gosti lamaan tun, Owsiif Khazrajiin tun, waggaa dheeraa wal lolte. Eega walitti hobbaate. Jarana walit deebinee nu lamaan waliin dhalanne, mootii tokko walit godhanne, akka walin lolle eeganaa haa taanu jedhanii tana dubbatan. Dubbiin tun osoo oofan Abdullaahi ibnu Ubayy ibnu Saluul haa filannu jedhanii san irratti walii galan. Osoo dubbii tana sirreessaa jiran waa'een amantii islaamaa tun dhufte. Dhufnaan namuu jalaa deebi'ee amantii deebi'e. Inni nama gadi xiqqaa tokko wajjin qofaa hafe. Isa kana maarree gadoo guddoo garaa keessa jira. Akka nama adhametti ifa arga. Nama biyya inni bulchuuf duraan isaa qophoofte dhufee, namni biraa gosa biraa keessaa naannoo biraarraa dhufee biyya isaa harkaa fudhatee, nama isaa harkaa fudhatee, mootummaa fi irratti ijaarate, hammeenna guddattu itti dhagayama. Maal goote duuba? Waan hammeenna kana beektuuf xabi'aa isaalletti inni nama dabeessa, xabi'aa isatti nama dabeessa. Nama lolatti toluu miti inni Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluul. Nama tokko yeroo hariira waliin gootu waanii isaa beekuun baay'ee si fayyaddi. Namni tokko dabeessa, lolaan sodaachisuu dandeetta. Tokko immoo nama horii jaalatu, karaa kanaan qabachuu dandeetta. Takka nama angoo jaalatu, karaa angoo kanaan qabuu dandeetta. Namni bakka qabamuun bakka laafuun qaba. Namni banii aadam kun isaan waan inni dabeessa taheef karaa dabummaa kanaan qaban. Dura maal jedhaniin xalayaa itti ergan? Amma xalayaa tana keessatti Qureesh maal jetteen? Aboo, Abdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul mootiin biyya sanii sihi, dhaamsa kenna kana caqas jedhan. Waan jedhaniin, Laatiif Uzza'aan kakanne. Kakuun arabni kakatuun ta'e irra guddo'oo sanama lamaan kana. Uzzaan Makkaa jira, Laata ammoo Xaa'if jirti. Sanama lamaan kana, Laatiif Uzza'aan kakanne, namticha isin nu biraa baaftanii if bira fiddan san yoo isin ajjeesuu baattan yookan biyyatan tee keessa biyya teessan keessaa baasuu baattan, yeroo gabaabduu keessatti waraana isin ifirraa ittisuu hin dandeenye baafnee hunda keessanuu lafarraa isin dabarsina jedhanii. Tun ammoo waraqaa ajabaati. Xalayaan akkanaa kun xalayaa ajabaati, dhaamsa gugurdaa. Dhaamsi maal jedha? Nama isin nu jalaa baaftanii nagaa isin kennine jettaniin san yoo isin ajjeesuu baatta, waa lamama dubbiin: yookan ajjeesuu yookan if biraa baasuu, biyya san keessa ari'uu, akka nu ariinetti. Kana lamaan yoo tahuu baatte waraanni keenya isin bira jira jedhanii, waraanni sun ka lafarraa isin dhabamsiisu. Dabeessi hagana jennaan inni egaa laftiin fuutu. Aalamni martuu waraana fudhatee dhufa jedhaniin, inni bakka buluun qabu dabeessa. Dabeessi kun lafti fuudhuu dadhabdee, Abdullahi ibn Ubay namoota isa wajjiin mushrikaa ammoo zaahira kana uf dhoksee taa'u, munaafiqtoota wali qabatee murtii irra gahe. Murtii akkamirra gahe? Murtii jabduurra gahe. Maal jedhe? Muhammad qofaa isaa deemnee ajjeesuu hin dandeenyu. Obboloowwan keenna warra gosa lamaanirraa islaama ta'e warra kana fixnedha. Maal jedhan? Borganama lola labsinee nama amantii islaamaa fudhateef nama fudhatine addaan nama baafnee wal lolledhan. Dubbii humna isaatii oliiti amma tun, dubbii xiqqoo miti. Tana irratti walii galanii ganama subii lola baasanii, warri mushrikaa ka amantii hin fudhatin hunduu karaa tokko bahee, yahudallee waliin dhaabattee, lafa jalaan namoota muslimaa bakkuma isaan jiranitti weeraratti kaasan. Muslimnis dhageennaan asii wali cehanii waa meeshaa lolaa fudhatanii if qoqopheessan. Meeshaa lolaa fudhatanii if qopheessan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoos dhagayan. Maal dhagayan? Lolli eegalame. Lolli eenyu fi eenyu jidduutti eegalame? Muslimtootaaf mushriktoota jiddutti amatu waan nama rifachiisaa takka. Sila amma nama agartaan isaa gabaabduu osoo tahe, haqni kheyrii qabu sila amantii fudhate, haga amantii dide ka warra sharriisan in fixnan jen. Namni tokko yeroo nama isa dura dhaabatu, faallaa isaa lolatti kaasu, waan fixuu dandayu seha. Eega ammoo lolatti seenaniif arga fixuu hin dandayu. Eega biyyi lolatti seente, namni gargar caphe, namni wal madeessee wal balleessee, nageenni dhabamee, namuu haga humna fiif arga akka warra kaan lafarraa dhabamsiisuu hin dandeenye. Eegas ammoo seenan nama fayyaddu. Rasuula Rabbi ammoo alayhi salaatu wasalaam yeroo duraa galteef maaltu galeef? Lolli keessaa kun bakka tana ka'uun, Makkaa Madiinaa keessatti lolli eegalamuun mootummaa haarawa ijaaramu jirtu tanan fayyaddu. Lolli kun waan tokkolleen ka mootummaa tana fayyadu hin qabu. Mootummaan tun silaa yoo nagaa argatte, lafti sii bal'attee, namni sii guddate, wanni mootummaa tanarraa kajeelamu aalama hunda malee gosa xiqqoo takkaa miti. Amma eegalamu jirti, ammatti lolli tokko eegalamuun isii miti. Tanaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoosuma murtirra gayan lola kana dhaabu'uf. Silaa humnatti yeroo san namu Muslima xirra hedduu warra kaafirarra haa hedduu taatu, garuma lafarraa fixuu hin dandeettu. Lolaa eegalame, biyyi nagayaati miti. Egasii rakkoon tun eegaluun isii laaftu, ammoo dhaabuun isii guddoo. Balaa takka eegaluun laaftu, namuma 10tu ala bahee qawwee namatti tokkosuu danda'a. Eega ammoo eegalamtee dhaabuun namatti jabaatti. Warrummaan eegale kun dhaabuu hin danda'u. Akkuma mana gubanii kana fakkeenyaaf, mana gubuun laaftu, ammoo dhaamsuun hoo laaftuu miti. Mana namni xiqqaan tokko humna hin qabne gube, ollaa guutuu nama barbaachisa dhaamsuuf. Ollaan guutuu dadhabuun mala. Kanaafuu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam murtii dhaga'anii dirree ummanni lolaaf walitti qophaa'e dafanii cehanii dhufan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam dhufanii mee maal jedhan? Rabbi sodaadha jechuun hin taatu. Manni kaafiraaf Muslima, kaafiraaf Muslima, maal jettare? Wanni martuu likulli makaan likulli maqaamin maqaal jedhama. Bakki hunduu jecha ifii qabdi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam jecha bakka sanii tolutti dhimma bahan. Guyyaa san maal jedhan? Gosummaa kaasan. Gosummaa akkam kaasan? Waan jedhan: mee na caqasaadha, yeroo ummanni martuu dhaabate, sodaan Qureesh isin sodaattan sadarkaa kanaan isin geettee jedhe. Diniinni Qureeshni isinii kennite haganuma mara isin sodaachisee sadarkaa kanaan isin ga'ee jedhee gaafate. Isaan Qureeshii miti Rasuulli jechuun, warri kun gosa biraati. Sodaan gosa tiyya isin sodaattan sadarkaa kanaan isin ga'e jechuun nama dhaaba haga tokko. Sadarkaa isin obboloowwan keessan, ilma adeera keessanii, fira keessan fixxan sadarkaa saniin isin ga'ee jedhee gaafate. Yoos namuu rifatee cal'ise. Dubbatan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii akka Qureesh gosa tana walin balleessuuf waan kana ergite, dhaamsa kana goote, namni dhaamsa tana fudhatee kana hujirra olcheleen akka badii guddaa qabu kana ifa baasan Rasuuli Rabbi. Yoos namuu suutuma addaan luqqa'ee gala dabre. Badii guyyaa sanii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hagasitti dhaaban. Qureesh hagasitti hin dhaabanne, tarkaanfii gugurdoo biraa fuute. Tarkaanfii takkaffaa tana. Talammataa ta isiin fuute maal jette? Hariira dublummaasummaa Madiina'aa fi Makkaa jidduu jirtu kutte. Tokkoffaa, namni Makkaa irraa dhufe Madiina irraa dhufee Makkaa hajjii dhufuu hin danda'u jette. Amma tun seera yeroo san aalamaa jiru khilaafte. Seerri yeroo sanitti jiru hajji irraa namni tokkolleen dhowwamuu hin danda'u. Qureesh ammoo dirqama si'iiti nama hajjii dhufe hundaa kaddamuun, qarqaaruun, bira dhaabatuun, tiksuun. Seera waggaa hagam jiru kun seera san cabsite. Yoo namni miidhamu gama nama mu'minaa tahe, seerri yoo cabes rakkoon qabu, alamni homaan dubbatu. Yoo ammoo ka miidhamu gama kaan ta'e, seerri xiqqaan tokko xiqqoo tuqame, alam hunda xiyya. Seera kana zaahiruma cabsite Qureesh. Namni tokkolleen Madiinarraa Makkaa hajjii dhufuu hin danda'u jette. Isii ka dubbiin akkasii, saxaabtichi beekamaan Sacd ibn Mucaad umraa godhe. Laalumaaf deemee umraa dhaqe. Nama tokko ka zamana kaafiraa saahiba isaa tokko jira, Umayy ibnu Khalaf, manguddichi beekamaan Qureesh sun mana isatti bu'e. Buunammee maal jedheen? Xawaafa godhuu barbaada, Qureeshii segaaree akka namni biyyi teen irraa dhufte dhufnee nu umraan goone, hajjiin goone labsite, umraa godhuu barbaada, mee xawaafa godhuu barbaada, yeroo namni xiqqaa ka namni hin jirre naa laal jedhee, yeroo waaree ka namni hin jirre kana, yeroo kana fidee xawaafa goosise. Jara lamaan ka waliin yaa'an maanguddichi gandaa Abijahli arge. Abijahli Sacd akka gaarii beeka, garuu akka nama hin beeknee godhe. Maanguddichi isaaniitiin dubbate. Umay bin Khalaf kun Abaa Safwaan jedhama. Abaa Safwaanii kanaan dubbate: "Yaa Abaa Safwaan, namni si wajjiin deemu kun eenyu?" jedheen. Maanguddichi sin beeka akka inni beeku. "Sacdii" ma jedheen. "Sacdii abaluu abaluu ka ganda abaluu hin jenneen nun beeka, Sacdii" jedheen. "Namticha nu jalaa baqate, ganda galfate, warra balleessaa qabu ka asii nu jalaa yaa'e hundaa walit deeffate, achitti nuun lolu'uuf lola nurratti labsee, ganda keenna dhufee Kacbaa Rabbii xawaafa godhaa" jedheen. Namuun callise. Yoos Abiyyaahli Sacdi ilaalee maal jedhee? "Wallaahi," jedheen, "osoo ardha Umayyaa jaarsa kana wajjin jiraatuu baatte, sila akka ati nagayaan ganda keetiin hin galle" jedheen. Ama kun sodaachisaa guddoo, kun dubbii guddoo kabajaa tokkoon maletti. Namni kun dura taa'a gosaati. Sa'ad bin Mucaad dura taa'a gosa Owsiiti. Silaa nama namni bifa kanaan dubbatuu ni miti, garuu Abijahli dubbateen, bifa isan dubbateen. Maal jedhe duuba Sa'adi? Yeroo tokko yeroo namni diinaa si sodaachisu, shuloo waa tokkollee sin fayyaddu. Waan tana taarikuma jedhe, seenuma jedhe. Tana yoo shulattee, "Akkasii miti, an nama nagayaatii, isinis nama nagayaatii, Kacbaa Rabbi ma dhufee, yoo takka rakkoo teessan harkaan qabu," yoo shulatte, uma tokko sin fayyaddu. Humna tan tee beektee, humna sallee beektee, jecha isa dhukkubsu beekuu qabda. Sa'ad jecha isa humna isaatii oliin dubbanne. Amma dubbachuu hedaa beeki. Jechi humna isaatii olii, Kacbaa akka fedhe ta'in dhufa, yeroo fedhetti dhufe, yeroo fedhetti bahuu jedhamu, sun kijiba isaati. Yeroo fedhe dhufe, yeroo fedhe bahuu hin danda'u, biyya abbaa qabdu. Isinii lolee as keessaa isin baasan jechuu hin danda'u. Garuu inni waan danda'u qaba. Wanni inni danda'u maal ta inni jedhu tana. Maal jedheen? "Wallaahi," jedheen, "yoo atin Kacbaa tana dhufee xawaafuu na dhoowwite, waan ati Kacbaa tanarra itti hajamturraa si dhoowwa," jedheen. "Karaa daldala kan keetii hundaa sirratti kutee, akka ati hongoftee as keessa teettu si godha," jedheen. Karaa maraa sirraa kutee. Tun waan inni danda'u, amma dhugumaan danda'e tana. Karaa daldalaa Madiina jala baha warri, karaan isaanii achi, karaa kana guutumatti irraa kutuu hin danda'in. Wama humna fi ta danda'uu jedheen ta ammoo isallee dhukkubsitu tun amma Abijahli guddoo rifachiifte. Yeroo saniin dura Abijahli namattu geejjiba Qureesh dura dhaabatee rifachiisaa yaanni inni guddoo rifate. Qureesh hagas qofatti hin dhaabanne, xalayaa biraa barreessite. Warra muhaajirtoota achirraa hijiraa bahanii Madiinaa dhufanitti dhaamsa ergite. Dhaamsi isiin ergite maal jedha? Dhaamsi isiin ergite waan jedhu: waan nu jalaa baatan in sehin, waan nu jalaa baatan akkan seene, dhufnee tokko tokkoon isin ajjeesuu jiraannaa, nagayaan lafarran jiraattanii jedhan itti dhaaman. Dhaamsi kun dhaamsa badaa. Sahaabaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhaamsa kana akkuma dhugatti fudhatan, akka taphatti hin fudhanne, akkuma dhugatti fudhatan. Maal eegalan? If eeguu, qopheessuu eegalan. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni isaaniirraa hundi isaaniitu hidhannoo rafan, if eeginsarraa hidhannoo rafan, hidhannoon ka'an. Guyyaa hidhannoo malee hin deeman. Sayfii hidhatanii, waraanoo hidhatanii akkasit deeman if eegurra. Daliilli kana halkan tokko Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, Aishaan nu odeessite, halkan tokko Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dadhabanii maal jedhan? Halkan hedduun rafne, yoo namni khayrii tokko silaa halkan kana dhufe na eege, diqqo rafuu barbaada, dadhabbii qabaa jedhan Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo isaan hagana jedhan deemsa wahii dhageenne jette. Eenyu jennaan, Sacd ibn Abi Waqqaas, saxaabticha beekama. Maal barbaadde jennaan, qalbii tiyya keessa sodaa wahii na dhufte, wa Rasuula Rabbi warri kaafiraa kun dhufee miidhaa jedhee sodaadhee, sababaa sanii dhufee Rasuula Rabbii halkan kana eeguu barbaadaa jedhen. Rasuuli Rabbi akkuma Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wasalaam amma yaadan kana Rabbiin guddaan godheef jechu. Namu ittiin himne beek Rasuulli akkas jedhe. Yoos Rasuuli Rabbii du'aayii godheefi halkan san akka gaariitti rafan. Eegasii sahaaban wal mari'atanii akka Rasuula Rabbii eegnu jedhanii sirreessanii halkan wal marroo akkasitti eegan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Osoo akkasit isaan eegan Rabbiin guddaan ayata Suurat Almaa'idaa keessa jirtu, "Wallahu yacsimuka min annaasi", Rabbi ilma namarraa si tiksa ka Rabbiin jedheen. Guyyaa aayanni kun, halkan aayanni kun buute, Rasuulli Rabbii gabbahanii warra taa'anii isaan eegu jiru kanaan, "Jarana deemaa galaa" jedheen. Rabbiin guddaan na eege, takka eeganaa namni tokkolleen kana tiksu hin jiru, galaa jedhaniin. Akkasitti gaa guyyaa tokkoo miti beekaa, yeroo dheertu akkasitti jiru akkasiisan keessa jiraatan. Isaanii jiruun ta akkasi jirtu, Qureesh duula gabaabaa tokko ergan, waraana gabaabaa tokko erganii, nama tokko Kurzi ibn Jaabir il-Fihrii jedhama, waraana fudhatee halkaniin deemee osoo oduu isaa namni hin dhagayin naannoo Madiinaa kana dhufee halkaniin horii adhee baqatee dabre. Ummata Yahudaa san irratti qubatee dhihana dhaabanii nyaachisanii karaa mara agarsiisanii halkan yoo tageette horii fudhatee waraana gabaabaa qaba. Namtichi maqaan isaa Kurz ibn Jaabir jedhan. Eegasi islaamuu jiraata radiyallahu anhu. Horii islaamaa kana adhee baqate. Akka gaa duulota eeganaa dhufu keessatti baratuu jiran. Sadarkaa kana amma yeroo dubbiin geette, dubbiin jabaatte. Armaan dura amantii islaamaa keessa loluun hin jirtu. Nama si dhalellee haaloo irraa bahuun keessa hin jirtu, obsii malee. Amantiin achiin dura obsima namaan jetti. Ammoo bakki amma akka dubbiin jirtu kana obsi kun deemuu hin danda'u. Dubbiin jirjiiramte, zulmiin guddatte. Kanarraa ka ka'e Rabbiin guddaan lola hayyameef. Lolli dhoowwama beeka. Achiin dura loluun hin jirtu. Achiin dura lolli dhoowwama guutumatti. Lolli wanni hin jirtu. Yoo namni si dhaane, yoo namni si ima obsi jedhan. Lola Rabbiin guddaan hayyameef dirqiin goonee beeki. Lolli kun waan baddu, waan lubbuun ilma namaa jibbitu takka, waan rakkoo guddaa qabu takka. Lola jechuun, ikhwaanii, waan xiqqaa miti. Isin warri amma qabsoorra turtaniin beektanii, lolli waan xiqqoo miti. Dhiirti gugurdoon amma yeroo haasawan akkanatti hayyuu gugurdoon kun martuu yoo silaa bakki lolaa dirree lolaa yoo dhufte, nama baay'eetu diqqaata. Dheeraa kana baay'eetu gaggabaabata. Gabaabaa namni quba hin qabne kana baay'ee dheerata. Lolli duuba waan rakkoo takka. Waan rakkoo takka taateef Rabbiin takkitti hin fudhee dirqiin goone, waajiban goone. Maal godhere? Dura hayyame Rabbiin. Lolli sinii hayyamame jedheen. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Warra zallamame sani Rabbiin guddaan hayyamee jedhe akka lolanii zulmii isaanirra jirtu san isirraa kaasa. Lolli hayyamamnaan Qureesh ammoo rakkoon Qureesh gugurdoo isiin fidde, ololli Qureesh fidde lola san qofaa duula erguu miti, rakkoo tana hundarra guddoo takka fidde. Rakkoon sun maal? Biyyi Madiina'aa tun biyya hiyyeetti. Biyyi tana karaarraa hiitee akka ummanni beelaan rakkatu godhuu murteeffatte. Tokkoffaa, Yahudatti ergitee namni horii harkaa qabu isaan Yahudatti ergitee dhaamsa akka Yahuda waa tokkollee ittiin gurgurre, waa tokkollee irraa hin binne jedhaniin. Gosoota naannoo san qubattu hundattuu dhaamsa dhaamanii, namni hajjii dhufuu barbaaddan, namni umraa dhaquu barbaaddan, namni beeytii Rabbi irraan duroomne, namni nutti hajamtan ummata sanirraa citaa jedhanii. Tana ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam duraan lafa jala beekanii irraa mari'atan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam siyaasii guddaa. Yeroma duraa dhufanii Madiinaa qubatan qormaata gugurdaa isaan godhanirraa maal jedhan? Bishaan nu dhugnu kun kennamoo ka nama biroo jedhan. Dhihanni nu nyaannu kenna kan oorrannu moo ka nama biroo jedhan. Namni tokko, ikwaanii, yoo bishaan nama biraa dhuge, dhihana namni biraa oorre nyaate, wayaa namni biraa hodhe uffate, nama sanirraa duroomuu hin danda'u abadan. Harka isaa kee jira. Maal jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam? Wanni waan hundarra namni tajamu bishaan. Biyya sahraa saniin beektanii, biyya waa lagaa fi galaanaa wanni kun jirtuu miti, biyya roobnu diqqaa guddaa jiruu miti, biyya barahaa san. Biyya akkasii san keessatti namni bishaan xiqqoolee dhabuu hin danda'u. Bishaan ammoo magaalaan jirtuun hunduu harka Yahudaa kee jira. Ajaa'ibni Rabbii ta nama ajabsiiftu san. Rasuulli guyyaa duraa dhufan sagantaa baasan, akkamitti bishaan kana irraa bilisoomna? Bakki silaa eelaata bishaan baaftu jajjabduu hunduuta isaaniiti. Eela irra guddaa tokko jira. Eela kana namni bite ummata muslimaatii kenne, Rabbiin jannataaf qabeef jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Diinagdee harkaan qaban mallaqa namaa kennuu hin danda'an, ammoo jannata Rabbiitiin nama gammachiisuu danda'an. Mallaqa hundaa olii kana namni tokko. Waa malee waa lafaa ka'ee dalaguu hin danda'u. Waa malee waa lafaa ka'anii hin dalagan. Nama jabaatti. Waan tokko yoo mallaqa guddaa itti baafte yookaan mallaquma akkasiitti argatu yookaan waan biraa ta fuulduratti jannata keessaa sii jiru takka itti beeku. Jennaan abbaan diinagdee beekamaan sahaabtichi Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu ardaah eela kana Bi'ru Ruumaa jedhama. Haga kiiloomeetirii 6 Madiinarraa fagaata. Eela bishaan guddaa qabu, ummanni magaalaan guutuun isaan jirti. Kan namticha Yihudichi tokkooti. Eela kana dhaqee namticha kana na gurgur jedheen. Namtichi sitti hin gurguruu jedha. Eela kana bu'aa guddaa irraa qaba. Magaalaan guutuun isaan jirti. Amma ammoo magaalaan bifaan argu tanaan haga duraanirra guddachuu heddi. Namni biraa hedduunu magaalaa dabalame, bishaan kiyya haga durirra gatii naa godhatanii, sitti hin gurguru jedheen. Haya, akkas taate cinaa na gurgur jedheen. Guyyaa tokko na daldalata, na gurgurata. Guyyaa tokko si tun taate jedheen, ammoo gatii guddoo ittiin gatii silaa guutumatti eela guutuun bitan cinaa eela irraa fudhate. Jara lamaanii walitti qaba jechuu amma eela. Guyyaa tokko ka Usmaan, guyyaa tokko ka Yahudichaati. Usmaan ka'ee Rasuula Rabbitti hime alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbi maal jedheen? Waqfii godhi jedheen. Guyyaa kan kee Rabbiif jedhi, Rabbiin jannataan si gammachiisa. Hayyee jedheen. Ummata Islaamatti himanii, guyyaa Usmaan wamaa mallaqa malee koottaa dhugaa waraabbadhaa jedhan. Namuu guyyaa Usmaan dhaqee bilaasha waraabbatee guuttatee obaafatee, guyyaa Yahuddichaa namoo achi hin dhaabatu, irraa oolaniituma guyyaa marroo ammallee kaa Usmaan kaan namoo achi deebi'ee waraabbata. Yahudichi kasaare moore, kasaare kasaaraa gurdoo maal, guyyaa isaa namoo achi hin dhufu. Namtichi saahiba isaa kun bilaasha godhe, guyyuma bilaashaa kana dhufee namuu waraabbatee gala. Muslimi callaa miti, hatta Yahudaleen guyyuma san dhuftee waraabbattee galti. Maal godha, mallaqa baasa namni. Akkasitti sun kasaaraa gugurdoon irra geettee, obsee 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 bu'aa tokkollee achi keessaan argadhuu beeknaan humnaan irraa fudhachuu hin danda'u. Kuni waliigaltee Rasuulaa fi Yahudaan walii gaayette ka nu himne san kalee qaraane. Achi keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam mootummaa haaraa ijaaramte tana dura taa'aa mootummaa tahu, amri isaa malee wanni tokkollee dalagamuu dhabu, yoo wal dhaban isarratti wal deebisu, harka kennatan jechuu, guutumatti osoo inni hin beekne biyyi tana keessaa bahuu dhabu, tanarra walii galanii miti. Yahudan guutuun irraa galte, namtichi abbaan eelaa maal hojjechuu danda'e? Homaa hin danda'u. Amma kun dhufee maal jedheen? Aboo, qooda kiyya narraa bitadhu jedheen. Haya, gaagatime xiqqoo ta'e itti mee kanaan na gurgure gaa jedheen. Hagasiin irraa bitee guyyaa guutuu eela guutumatti fudhate. Eelli Bi'ru Ruumiin kun haga ammatti ikwaaniin jira. Namni umraa deemtanii Madiinaa ziyaaraa dhaqxan dhaquu hin dandeettan. Naannoo Masjid Qiblateenii kana bira ol dabartanii xiqqoo harka mirgaa gortan, istoobima tokko ol dabartaniitu harka mirgaa gortan, achi bakki Bi'ru Ruuman. Bi'ru Ruumaa eega bifa saniin jalaa bilisoome, gara amma diinagdee deebi'an. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam diinagdeen hunduu harka Yahudaa kee jirti. Suuqni guddichi magaalaan itti waa gurgurattu, ka nam dhaqee waarraa bitatu, ka suuqileen gurguddoon keessa turte, gabayaan guddittiin gabayaa Banii Qaynuqaa jedhamaa, ganda Yahudaati. Bakki waa itti gurguraman naannoo san hundarra dhufee namni waa bitatu magaalaa san. Gabayaa tana Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam achirraa bilisoomsuu barbaadan. Lafa barbaadaa jedhanii, lafa barbaadanii gabayaa Islaamaa, suuqa Islaamaa ijaaran. Taraaranii waa lama kaayan. Suuqni keenna kana Rabbi ka baraka'aa nu haa godhuuti, namuun tuffatin jedhe. Takka namuu. In hidhin jedhe. Jechi kun lamaan namni tokko waan ifii kana waan ifii baasu, waan biyyatti bahu takka, fakkeenyaaf amma namni baay'een tuffata. Yoo inni kun amma fakkeenyaaf Japaanii fi Jarmalii fi akkana rakkatamamte, namuun jaalata. Yoo biyyi tan tee keessa tolfamtee irra dhufte moo namuun jibba. Wanni baay'ee nama cabsu san. Yoos maaltu dhufa? Ta alaa dhufte tan ol kaaftee, ta biyyi tan tee keessa ta silaa namni hagam hojii itti argatee biyya hagam itti gabbattu, meeshaa biyya keessaa tokko itti ol kaasuun biyyi tan hagam ol kaasa. Meeshaa san ka oorrerraa, ka itti geesserraa, ka achirraa kaasee fiderraa, ka suuqii fiderraa, ka eegasii hojjeterraa, ka warshaa geesserraa, ka warshaa san keessa hojjeterraa, nama hagamtu walitti dhaa qaba. Wanni haada hagamtu garuu walitti dhaa qaba. Meeshaa biyya keessaa kana cabsuun duuba tuffii tana namuun tuffatin jedha Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Jechuun ifi quufaa, gabayaa teennattu jabdu keenna jabaadha kee ifi quufaa jechuu. Lammata ammoo akka amma aalama irratti biyyoota garii keessa magaalaa bilisa jedhan takka jira. Suuqul hurraa amma afaan Arabaa jedhamu. Free market. Suuqni bilisaa kun maal? Namuu tokkolleen daangaa hin qabu. Gibira hin qabu, daangaa hin qabu, wanni martuu waan kafeete banatee fuuldura deemuu dandeetta. Suuqni muslimaa sun suuqa akkasiiti. Ka Yahudaa akkasii miti ammoo. Socho'uu hin dandeettu. Kun suuqa banama. Waan feete banattaa, akka feete gurgurtaa, namuu si dura dhaabachuu hin danda'u, gibira hin qabu, waa tokko illee silaa fudhan hin jiru. Jennaan egaa suuqa akkasitti eegalanii namni guutuun akka jiruun as deebi'e. Suuqni gabbatee ol dabre. Yeroo Qureesh silaa dhaamsa dhaamtee Yahudaa wamaatti hin gurgurinaa jettu, muslimni qaata Yahudarraa bilisoome. Namuu ittiin hajamuyyuu maal godhan? Bishaan guutuu tafii qaban, oorruu kafii qaban, suuqa magaalaa kafii qaban, wannumaa Yahudata hajamanuu maaltu jira dhe. Yahudaa nu qaata achirraa as dhuftee as keessatti waa banatte. Laalame Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sadarkaa kanarra isaanii ka jiru Rabbiin guddaan lola hayyame. Lolli hayyamame amma hayyamame duuban dirqii godhamuuf dhufaa yaadan ima beekan. Duuban haga turellee turu lolli boodarra waajiba tahuun dhabuu ima beekan. Amma gaa waraana qopheessu jira isaanirra alayhi salaatu wassalaam. Ummanni muslimaa kun ummata waggaa 14, yeroo san waggaa 14 ga'anii, ummata waggaa 14 salphinnaa fi gabrummaa keessa jiraate. Kun dhaanamee, kun biratti tuffatamee, kun arrabfamee, sabraniituma yaa'an. Deebii tokko namaan kennin, kasi arrabsuu deebii hin kennin, kasi dhaanuu deebii hin kennin, kasi hidhuu deebii hin kennin. Wanni kun gabrummaa nafan nama fudhachiifti. Namni tokko yoo yeroo haga tokko gabraa'e gabrummaa tana nafa fudhata. Eegasi nama isa gabroonfate kanarraa bilisoomuun waan isa miitu itti fakkaatti. Dandeettii irraa bilisooma jedhuun takka argachuu hin danda'u. Akka hawaasattis akkas ta'uun yoo mala, akka namattis akkasima ta'a. Namni tokko fakkeenyaaf yoo namni bitatee gurgurate, nama tokko gaaf tokko naa odeesse, biyya Muritaaniyaa tana keessa waa'een gabrummaa tun dhihoo haga dhihoo boodaa kanatti ima jirta, waggaa 20 dabree kanatti ima turte. San aalamni iyyee egaa dhaabaa jedhan, mootummaanis dirqii gootee dhaaban. Warruma hojjetaa namaa ka abbarraa, akaakayyurraa, abaabayyurraa gabraa kana mootummaan dirqii gootee bilisoomsan. Ka bilisa godhanii silaas gadhiisan kana deemeetuma yoo hujii dhabee magaalaa dhaqe achumaa deebi'ee ganduma dur dalaguuf kanat deebi'ee dalagoot deebi'a jedhe, fedha achuma kaddama jedhe taa'ee. Maal amma inni jiruu bilisummaa tana bara hin beeku. Jiruu ammoo gabrummaa tana nafatti fudhate. Gabrummaa namni nafa fudhata. Yeroo duraa namni si gabroonfatu namni hin dallana. Hin lola. Haguma si dhawan, haguma si dhawan, haga si dhaanan, haga si arrabsan gaaf kaan nafa fudhata. Amma uummanni muslimaa yeroo san sadarkaa sanarra jira jechuudha. Ummata salphinnaa fi didiqqeennaa fi gabrummaa nafatti fudhatee jiru kanaan koottaa lolaa jechuun namatti jabaatti. Takkitti maal lafaa ka'anii maal nama barbaachisa? Leenjii nama barbaachisa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam leenjii eegalan. Leenjii dirretti yaasanii waraana barsiisuu qofaa miti, sochoosanii furgaasanii barsiisuu eegalan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin yeroma Rabbiin guddaan hayyameefi lolli isinii hayyamame jedheen san keessa Rabbiin guddaan maal beeksise? Akka ummanni mushrikaa ka Qureesh akka diina ta'e. Diina jechuun egaa dhawuu hin dandeetta, loluun hin dandeetta jechuudha. Namni Qureesh wajjiin dhaabate ka kaafiralleen gosa fedherra haa ta'u, innis akka inni diina ta'e. Namni mushriktoota ka kaafira ka isin walii galtanii akka Yahudaa isin wajjin qubattuu tana, akka gosoota ollaa keessanii kana ka isin walii galtanii walii galteen isin jidduu jirtu, yoo kiyaanaa takka, waan hamtuu takka, balleessaa takka hojjate, diina keessan ta'e, dhawuu hin dandeettani. Nama duule isinit duule hundaa ofirraa dhoowwuu hin dandeettani. Namni diina keessanii tokko yoo amantii Islaamaa qabate ammoo tuquu hin dandeettani. Kana hundaa aayata kanattu if keessaa qaba. Amma eega lolli as deemaa jiraate, mootummaa tana haga duraan irra bal'isuun nama qabatti. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam karaa ummanni Qureesh jiruun kana, karaa Madiinaa fi bahara jidduu bahu kana, Madiinaan, magaalaa Madiinaa tun baharatti kalooftee haga tokko, karaa Makkarraa deemee Shaamit ol deemu kana, karaa baharra bahu kana, karaa kanaan jirti Qureesh. Karaa kana irraa hidhuu barbaadan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kana hidhuuf waa lama hojjetan. Tokkoffaa, gosoota naannoo san qubattu hundaanuu waliigaltee godhan, waliigaltee isaan dirqitu akka ummata Qureesh naannoo san bahuu san hin dandeenye. Takka, akka yoo waraanni Islaamaa achi keessa socho'e nagayaan nyaatee dhugee keessa socho'uu danda'u, akka oduu Qureesh, duula Qureesh achi keessa bahu, oduu isaa akka laafaxas nu dabarsan. Tana hunda irratti waliigaltee ijaara Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Lammata ammoo dooyaa takka waraana gaggabaabaa furgaasanii karaa kanarratti bobbaasan. Duula 8 yeroo gabaabduu keessatti ilaalame, Ramadaan waggaa tokko keessatti jechuudha. Ramadaan yeroon sun, Ramadaana sanirra duulli Badrii kuulleen Ramadaan waggaa tokko jechuudha. Rasuulli yoom hijiraa bahan? Rabiicul Awwal, Rabiicu Thaani, Jimaadul Awwal, Jimaadu Thaani, Rajab, Shacbaan, ji'a 5 jiran. Amma laalme ikhwaani, baroonni zaman ajabaati. Ji'uma 5 qofaa jiran Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Yeroo isaan ji'a 5 turan Rabbiin lola hayyameef. Ji'a 5 keessatti waan haga nu dubbanne kana hundaa hojjetee, waan biraa tan hin dubbatin illee hedduu jira beekaagaa. Ramadaana sanirraa haga Ramadaana kaanitti duula 8 baasan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Saddeettan kana afur ifii deemaniin, afur ammoo irraa hafanii nama biraa ergan. Seenaa keessatti egaa duulli isaan deemaniin ghazawaat jedhama, duulli ammoo isaan irraa hafanii nama biraatiin ergan saraayaa jedhama. Afur isaantu deemeen, afur namoota biraa tiin ergan. Maaliif duula kana akkana wal jala ergan Rasuula Rabbii? Waggaa tokko keessatti duulli saddeet guddaa. Maaliif? Waa hedduuf. Tokkoffaa, namni duula kanaan ergan ummata muhaajirtoota qofa, warra ansaaraa wajjin hin jiru. Duula kana kurnyanu saddeet, duulli 10 miti, saddeet, afur afur. Duula kana saddeetanu warri muhaajirtootaa malee warri ansaaraa keessa hin jiru. Faayidaa wanni kun qabdu, tokkoffaa, biyya barsiisa nama. Namni tokko yoo magaalaa keessaa bahee gaara seenee bosona keessa socho'e, lafa barata, nama barata, qilleensa barata, in jabaata. Yoo ammoo magaaluma jiraate, waan biyya beekuuf siha. Namni nama magaalaa jiraatu kun magaalumaa ka'ee konkolaatuma yaabbatee magaalaa biraa dhaqu fuudha, waan biyya beekuuf si'a. Garuu yoo nama gaara keessa galee wal bira qaban, biyya hin beeku namni kun, lafa hin beeku. Ummanni kun lafa tanatti hin dhalanne, horii keessa hin tiksine, lafa tana hin beekan. Warri muhaajirtoota biyya Madiinaa tana, sochiin kun biyyi tana qajeela isa barsiisa, isaan barsiisa dura. Namni tokko immoo yoo biyyi takka qajeela beeke, lola tokkoof if sirreessuu, if saganteessuu, sagantaa baafachuu danda'a. Lolli sun ka duula namni si beete ifirraa ittiftu ta'uu, ka ati duula baatuu ta'uu. Lammata, gosoota baay'ee naannoo san qubatu wajjiin hariira gaggaarii hidhatuu barbaada Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Sadaffaa, gosoota naannoo san qubattuuf Yahudaa beeksisuu barbaadan. Ummanni muslimaa waraana jabaa qaba, ummata jaba'a, kabajaa ifii garsiisuu barbaadan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Afraffaa, Qureeshitti himuu barbaadan, dubbiin akka duriitii miti. Warri lallaafoon dur isin dhaana'aa turtan sun, ka sabra'aa ture sun, amma waraana tahe jirjiirame itti himuu barbaadan. Waggaa baay'ee nu miitanii, jirjiiramne itti himuu barbaadan. Ji'a Ramadaan sanuma keessa sariyyaa dura, waraana dura qopheessan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Waraanni dura isaan qopheessan, dura taa'aa waraana sanii abbeeraa isaanii Hamzaa ibn Abdulmuxalib godhan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Nama 30, muhaajirtoota nama 30 waliin kaa'ee, karaa Qureesh irra deemtu ka Shaamit deemu kana, naannoo san hundaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ila kaayatanii jiran. Ila jechuu warra basaasaa kana kaayatanii jiran. Yeroo ummanni Qureesh geejjibni isaanii Shaamirraa dhufu dura dhagayan Rasuulli. Yeroo Makkarraa bahee gara Shaam deemus akkasuma gara maraa ila kaayanii jiran Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ji'uma san keessa geejjibni Qureesh tokko Shaamirraa gad deebi'ee dhufa'aa jiraa dhagayan. Lafan Shaami kalooftu kaayan. Asirraa bar fagoo namni achi jiraatu sun achuma jiraata, achuma horatee jiraata. Yeroo oduun tun ammoo warri daldalaa kun irra bahee as dabru, achirraa farda fi fudhatee as socho'a gadi. Warri lamaan 30n Rasuulli erge kun alayhi salaatu wassalaam, warri geejjibaa kun ammoo Abi Jahli deeman, nama 300. Isaan waraana 300 deeman geejjiba kana. Isaan nama 30mi. Waraanni Rasuula alayhi salaatu wassalaam ka Hamzaan deemun kun geejjiba kaan karatti eegee dhaabe. Achi wal lolu'uuf wali qophaa'e. Nama 30f nama 300 beeka. Yeroo wali qophaawan, maanguddichi naannoo sanii, naannoo san warra Juhanii jedhamu kana qubata. Majdi ibn Amrii jedhama. Ummata sahaabaatiif rasuula wajjiinis hariira gaarii qaba, waliigaltee godhanii ni jiranii. Qureeshilleen isa walii waliigaltee gootee jirti, ammoo rakkoo qaba inni. Qureeshillee waliigaltee kanarratti mallaqa kennitiif, rasuulilleen alayhi salaatu wasalaam ammoo waliigaltee godhee ni jira. Waan jara lachuu walii waliigaltee qabuuf jidduu dhaabatee walii loltan jedheen. Lola san guyyaa san isattu oolche, lolli hin argamne. Hamzaan waraana duraa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam qopheessee erge dura taa'aa waraana sanii, nama 30 isaanii. Alaabaan guyyaa san rasuulli kenneef wayaa adii. Namni wayaa adii alaabaa san baadhatee deemu guyyaa san Abu Martad jedhama sahabticha. Ji'a Ramadaan keessa jenne, yookaan akka lakkoofsa faranjitti ji'a Maars bara 623, bara 623 ji'a Maars, ji'a sadeessoo jechuu, March. Ji'atti aanu ka Shawwaal rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ammallee waraana biraa ergan, sariyaa biraa ergan, Ibriilima itti aantu keessa jechuu, ji'a afraffaa bara 623. Dura taa'aa waraana kana Ubayda ibn Alxaarith ibn Cabdilmuxalib godhan. Dura taa'aa nama 60n deeme inni, jahaatammaanu warra muhaajirtootaati. Waraana dooyaa deemu ka Qureeshtu achirraa dhufee karaa geejjibni isaanii deemu kana dooyaa godhanii akka inni nagaa ta'e kaan laalaa deema waraanni Qureesh. Namni waraana kanaan deematu Abaa Sufiyaan waraana nama 200 fudhatee deema. Magaalaa amma Raabiq jedhamtu tana, ta bahara gubba'aa tana, naannoo san jira waraanni kun. Waraanni muslimaa ka nama 60n deemu kunis naannoo sani qajeele. Dhufiinsa waraana kanaa dhaga'ee achi dhufe innis. Waraanni lamaan achi wal ga'ee lolli gabaaban tokko argamee walin lollee dhaabate. Waraana san keessa wanni ajabaa takka argamte. Jara lama ta warra muslimtootaa hijiraa bahuu dadhabanii amantii ifii dhokfatanii Makkaa keessa jiraatan. Warri kun lamaan waraanattu gara Raabiq kana, Raabiq Madiina akka loofti, gara Madiinaa deemaa dhageenyaan waliin deeman lachuu. Yoo waraanni islaamaa achii as dhufe halkaniin keessaa bahanii waraana muslimatti dabalaman. Jarri lamaan Miqdaad ibn Amriif Utbaa ibnu Ghazawaan jedhama. Hagasi tiree argatanii obboloowwan ifitti dabalaman jechuu, nama 62 ta'an jechuu warra muslimaa. Dura taa'a waraana kanaa eenyu jenne? Ubayda ibn Alxaarith ibn Cabdilmuxalib, madeera rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alaabaan rasuulli rabbii kenneef alaabaa adii. Namni alaabaa san baatee guyyaa san deemuun sahabticha Misxax ibn Uthaatha isa baata. Ji'uma san keessa gaa, ji'a Shawwaal, amma Ramadaaniif Shawwaal ji'a lamaan walitti aanu waraana lamatti ergame. Ji'atti aanu hoo Dulqicda, Meey, ji'a shaneessoo jechuu, bara 623 waraana biraa erga rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waraana kana dura taa'a Sacd ibn Abi Waqqaas godhan. Nama 20 itti kennanii deemin jedhaniin. Geejjiba Qureesh ka Makkarraa Madiinatti Shaamitti deemu kana afaan dhaabatuu deeme. Achirraa socho'anii waraanni kun baay'ee gaffagaate, haga bakka Juxfaa jedhamtu, ta warri amma Shaam yeroo hajjii deeman irraa umraa godhu, irraa ihraama godhu, haga bakka san gayanitti deeme. Halkan dhokatanii. Halkan deemanii guyyaa dhokatan, akkasii akka namni hin garre. Halkan 5 akkasit deemanii achi gayan. Yeroo isaan gayan geejibni isaan achitti eeguu barbaadan kun jala bahee dabre, hin dhaqqabne. Ilaalamee ikwaanii, waan ajabaata rasuulli amma godhan, yeroo waraana ergan hundaa nama haarawa dura kaayan. Maal barbaadan? Amma hoggaana hedduu uumuu barbaadan. Sila guyyaa hundaa Hamzuma, Hamzuma, Hamzuma yoo ergan, sila Hamzuma qofattu hoggaanummaa tola jechuudha. Yoo Hamzaan du'e maal goona dhe? Nama baay'ee dura taa'a waraanaa baay'ee uumuu barbaadan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammallee dimokiraasummaa, ammallee mirga nama hundattu jira, namni hunduu bakka tanaa haqa qaba, nama waan gaarii mul'ise tokko ta'uu dandaya, tan agarsiisuu barbaadan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jiini Dulqicdaa hagasitti dhume. Jiini kun silaa ji'a hajjiiti. Eegaltii waggaatti aantu ji'a Safar keessa jechuudha. Agost, Julaayii fi Julaayii qofa hafuura baafatan. Ji'a Agostii keessa bara 623 rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ifumaa bahan. Waraana fudhatanii, nama 70 fudhatanii bahan. Maaliif bahan? Geejjiba Qureeshima afaan dhaabatuuf bahan. Haga eessaa deeman isaan? Rasuulli rabbi alayhi garuma baharaa kana deema beek hunduu. Naannoo magaalaa Raabiq jedhamtu tanatti kalaawan. Haga meeyilii 29 deeman rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam. Bakka Abwaa jedhamtu achi gayan. Waddaan illeen jedhamti naannoo tokko naannoon tuni. Achi gayan. Duulli kun duula Waddaan jedhamayyuu, duula Abwaa illeen jedhama. Duula san keessa gaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam Madiinaa yeroo biraa deeman magaalaa nama tokko irra kaayanii itti gaafatamaa godhanii deeman. Rasuulli yoo duula ifii deemaniin magaalaa tana bulchaa nama wahii irra kaayanii biraa deeman. Yoo ammoo waraana erganis dura taa'a waraanaa nama biraa nama godhanii ergan. Namni isaan magaalaa dura taa'aa godhanii deeman yeroo duraa tanaaf Sacd ibnu Cubaada, saabticha beekamaa kun, dura taa'aa warra Khazraj. Lola san keessatti rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam gosa Damar jedhamtu tana ta naannoo sun qubattuun waliigaltee guddoo godhanii. Waliigalteen tun barreeffamtee egaa kitaaba seenaa keessatti barreeffamtee jirti. Akka isaan nama faallaa islaamaa dhaabate wajjiin hin dhaabanne, akka yoo islaamni itti hajamee koottaa nuutumsaa jedhee waraana fi baasanii dhufan, akka yoo namni tokko duula isaanii bahillee islaamni dhaqee isaan qarqaaru, kanarratti walii galan. Yeroo duulli dura rasuulli deeman kana alayhi salaatu wassalaam, duula Abwaa kana, guyyaa 15 achi turan. Lolli wahii hin argamne. Guyyaa 15n kanaan booda galan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alaabaan isaan guyyaa san fudhatan alaabaa adii. Namni alaabaa san guyyaa san baatee deemuunis Hamza ibn Abdulmuxalib. Kun amma ji'a Safar jenne, kun ji'a Agostu keessa, ji'a Safar. Ji'umatti aanu Rabiicil Awwal jechuun waggaa tokko guutameef amma guyyaa san rasuula rabbi alayhi salatu wasalam ji'a Rabiicil Awwal hijiraa bahaniimi, ji'a Rabiicil Awwal kan waggaatti aanu jechuu. Ji'a Rabiicil Awwal san keessa rasuuli rabbi alayhi salaatu wasalaam ifumaa duula bahan, ifumaa duula bahan, September keessa jechuu, bara 623. Nama 200 fudhatanii, akkasuma ammallee geejjibamu Qureesh afaan bahuuf ammallee bahan rasuuli rabbi alayhi salaatu wasalaam. Madiinaa guyyaa san eenyurra kaayan? Nama gaaf duraarra kaayan kan irran keen ilaalan mallee, kanallee nama biraarra kaayan. Kun eenyu? Sacd ibn Mucaaz. Gaafa duraa dura taa'aa Khazraj irra kaayan Sacd ibn Cubaada. Gaafa lammataa Sacd ibn Mucaaz dura taa'aa Oosii. Namni waraana isaa baatee deemuun hoo baandiraa isaa har'a eenyu? Sacd ibn Abi Waqqaas. Duulli kullee lolli hin argamne. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hin deebi'an. Akkasuma gaa kun amma ji'a Rabi'il Awwal keessa. Ji'uma san keessa ammallee ifirra deebi'an rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wanni isaan deebi'aniif yeroo ummanni Qureeshaa Namtichi Kurz ibn Jaabir Ilfihrii jedhamu kan odeef nu dubbanne sun duula gabaabaa bahee magaalaa mogga'aa horii adhee deeme. Rasuulli nama 70 fuudhanii akka daddaffitti faana bu'anii isa kana ari'an. Yeroo dheertuu ari'anii, bakka fagoo ari'anii dhaqqabuu dadhabanii irraa deebi'an Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eenyu magaalaa dura taa'a magaalaa godhanii biraa deeman? Zayd ibnu Haaritha. Amma maal nama agarsiisa? Namni muslimaa hunduu dura taa'a muslimaa tahuu hin danda'a. Ummata barsiisuu jira Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zayd ibnu Haaritha achiin dura gabra turanii, eegasi Rasuulli bilisoomse, ilma fi godhatanii jechuun. Gabrichi tokko ka armaan dura gurgurama'aa ture, bitama'aa ture tokko, magaalaa gosa san ittiin dhalatin, naannoo san ittiin dhalatin dura taa'aa namaa tahuu hin dandayaa ummata timuu barbaadan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alaabaa Rasuulaa namni guyyaa san baatu Ali ibn Abi Xaalib. Alaabaan sunis adii turte. Eegasii ammallee duule lamat itti aana. Achirra darsii dhabnoo Rabbi jedhee duula itti aanugaa ji'a itti aanuma keessa, ji'a Rabiicil Awwal kana duule lama deeme. Deebi'anii egaa ji'a Rabiicul Thaanii keessa galanii, kalammataa Jimaadul Awwalii keessa ammallee duule biraa bahan. Laalme, hafuuran baafatan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama 150 fudhatanii Rasuulli Rabbi duule biraa bahan. Maaliif bahan duula kana? Jiini ji'a Jimaadul Awwal geejjiba guddaa qiyaasa malee guddaa ka Makkarraa ka'ee Shaamit deemu kana afaan dhaabatanii hiikuuf deeman. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam hin dhaqqabne. Geejjibni sun jalaa dabre. Qaafilaan sun, geejjibni sun ka gaafi inni deebi'e achi Shaamirraa as deebi'u, Rasuulli kara eeganii lolli Badrii tahuu jiraatu santu isa. Sun jalaa dabarraa Rasuulli Rabbii gosoota achi qubattu, gosa hedduu Banii Mudlajii fi gosoota hedduu warra Banii Mudlajii kana jala jirtu jira. Warreen kana wajjiin waliigaltee guddoo godhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eegasii ji'a Rajab keessa duula gabaabaa tokko Rasuulli Rabbi ergan alayhi salaatu wassalaam. Duula kana ammoo duula ajabaati, Sariyatu Naklaa jedhamti. Bakki inni itti ergame bakka ajabaati, yeroon inni ergame illee yeroo ajabaati. Yeroon inni ergame ji'a Rajab keessa. Ji'a Rajab keessa lolli haraama. Bakki inni itti ergames Naklaa. Naklaa jechuun magaalaa Makka'aatiif Xaa'if jiddu. Waraanni eessarraa dhufa? Madiinarraa dhufa. Makkaa bira dabre gara Xaa'if dabre jidduu san jechuu. Bakki bakka dhugaa nama rifachiiftu. Waan dubbiin kana taateef Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? Nama 12 qofaa ergan. Nama 12 erganii gaala jaha kennanii fi gaala jahan kana walmarroo yaabbatan. Namni lamaa gaala tokko walitti qaba. Dura taa'aa warra kanaa eenyu godhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Abdullaahi ibni Jahsh godhan. 12n kana Abdullaahi ibni Jahshi dura taa'aa godhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ergan. Maal jedhaniin yeroo ergan? Waan takka'aa achiin durallee hin hojjetin, eegas illee hin hojjetin jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Xalayaa barreessanii itti kennan. Waraanni gara deemuun beeku. Xalayaa tana fuudhaa, deemsa guyyaa 2 asirraa haga kuunoo abalutti deemaa jedhaniin. Yeroo bakka san geettan, guyyaan 2 isinii dhume, achi dhaabadhaa, xalayaa tana hiikaa qaraa jedhaniin. Waan ajabaa qabu. Asii socho'e warri guyyaa 2 deemanii, eega guyyaa 2 deemanii waraqaa hiikanii qaraan. Waraqaa hiiknan maal jedhu? Yoo xalayaa tana gartee qaraate, nama tokkollee hin dirqini, nama haga inni ifii jaalate fudhadhu, bakka Naklaa jedhamtu dhaqi. Magaalaa Makka'aatiif Xaa'if jidduu geejjiba tokko ka Qureeshittu alarraa gala'aa jira. Geejjiba kana waa'ee isaa nu hubadhu, lol hin jenneen. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa 2 deemanii waraqaataan qara'an. Osoo waraqaa tana silaa Madiina qara'anii, namni gariin hafuun hin malti. Silaa maal bakka dhugaan nama sodaachiftu, Makkaa diina kan kee bira baatee dabartee, duuba isaaniiti geejjiba isaanii ati waa miite jechuun dubbii xiqqoomtu. Achirraa yeroo qara'an, Abdullaahi ibnu Jaxshii maal jedheen? "Kunoo an murteeffadheen deema. Namni wajjiin deemtan deema, namni hin feetan ammoo amma deebi'a galaa" jedheen. Hundi isaaniitu si wajjiin deema, namni du'a barbaaddan na wajjiin deemaa jedhe, namni jiruu barbaaddan galaa jedheen. Hunduu si wajjiin deemna jedhanii akkasitti socho'an. Yeroo socho'an, osoo deeman Naklaa taani kalaawan. Lafti fagoo, kiiloomeetirii 480. Kiiloomeetirii 480 miilan deemu jechuun wanti xiqqoo miti. Yeroo isaan achi san kalaawan, gaalli jarri lama walitti yaabbattu jalaa bate. Jarri lamaan gaala san barbaaduu hafan. Nama hagam tofe? Nama 12. Duraanii 10 tofe. Ammo kurnyaan isaanii osoo achi taa'an, bakka Naklaa dhaqanii achi jiran, geejjibni kun irra dhufe. Dhokataniituma geejjiba jala yaa'anam. Guyyaan kun ji'a Rajabirraa guyyaarraa boodaati. Ji'a kana keessa nama walin lolu. Yoo ammoo haga galgala kanaa eegan, galgala kana Makkatti galti. Geejjibni kun Makka gala, Makkaa gubbaa jira. Warri bar Makka kalaawa, geejjibni Makkaa seena, harama Makkaa seena. Namni eegasii waa tokko tuquu hin danda'u, haraama tuqonni martuu. Amma isaan maal jedhan? Geejjiba kana ofirraa dhiifne haa nagayaan galuutii dhiifna moo? Hireen tun hiree guddoo. Namni geejjiba wajjin jiru ammoo nama afur qofa. Namni geejjiba kana eegu nama afur, isaan nama 10. Akka gaariitti qabachuu danda'an. Maal goona jedhanii wal mari'atan. Rasuulis lolaan jenneen. Wal mari'atanii, wal mari'atanii murtiirra gayan. Murtiin isaan irra gayan maal? Haalollee qabannu jedhanii lola murteeffatan. Geejjiba kana ka'umaa quban qabne xiyyaan darbatanii tokko keessaa, Ibnul Hadrami jedhama, kuffisan. Keessaa marsanii jara sadeen hafe keessaa tokko baqatee bahe. Lamaan taan qabanii, geejjibas qabanii achii socho'an. Geejjiba guutuu akka jiruun fudhatanii. Isaan ama Qureesh geejjiba gara Yamanirraa as gara Makka'a as galu guddoon eegan. Ka isaan qajeelat eegan kam? Ka karaa Madiinaa kan ol deemu, gara Shaam deemu kana qajeelat eegan. Nama guddaa waliin kaanii, waraana guddaa. Isaan warri nuu gadi mure gara kibbarraa nu adhaa namuun shakku, gara kaabaa kana ofirraa shakkan malee. Yeroo isaan geejjiba guutuu fudhatanii galan, Qureesh qiyaasa malee rifatte. Waa hedduuf rifatte. Horiin isii adhamuuf rifatte. Lammata ammoo akkamitti namni gara kibbaa nurraa bahee, horii keenya dhadhee, osoo nun argina malee nu jala bahee dabre? Tana guddoo rifachiise. Dhaqqabuu hin dandeenye. Nagaan gale warri gallaan. Egaa Qureesh amma Araba hundatti dhaamsa ergitee, kunoo Muhammad aadaa jirtu, amantii jirtu hundaa cabse, ji'a Rajab keessa nama keenya ajjeese, duula nuun lole, kunoo akkana nu godhe, dhagaa jedhanii amma iyyan. Meediyaan aalamaa hunduu tanuma haasa'e, arraba amantii Islaamaa arrabsu. Rasuulis alayhi salaatu wasalaam dalanan. Maal jedhee warraan? "Allolaa isiniin hin jennee" jedhen. Horii qoodamus waan mara akkasuma dhaabanii dhiisan dubbii. Warri jarri kurnyantuunis baay'ee rifatan. Maaliif waan kana seenedhi wal aalatan? Namni baay'een isaan aalate. Isaan ka rakkoo akkasiisan keessa jiru Rabbiin guddaan Qur'aana buuse. Maal jedhe Rabbiin? يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Maal jedhe Rabbiin? Ji'a haraamaa kana keessa waa ajjeesun badduu jedhe. Waan gaarii miti san si gaafatani sun waan badduu jedhin. Garuu wanni tanarra baddu'u amantii Rabbii tana dura dhaabatanii nama amantii tana fuudhate miidhanii, Rabbitti kafaranii, Ka'baa keessatti nama miidhuttu, Ka'barraa nama dhoowwuttu, hajjii nama dhoowwuttu irra hamtuu jedhi jedheen. Kanaafuu horiin isin halaala jechuudha. Achitti sahaabaanis gammadanii, Rasuulli Rabbiitis gammadee, Rabbiin furmaata fidee horii akkasi qoodanii jara lamaanis akka isaan fidyaaf godhanii horiiniif bitan godhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo duraatiif amma Qureesh yeroo duraatiif akkasitti miidhamte, adhamte, maqaan isiitis baay'ee madaaye. Darsii keenya kaardhaa Rabbeedha achirratti dhaabnee, darsii itti aanu keessatti waa'ee lola Badrii tana dubbanna insha Allah, haga Rabbiin irraa nu dhaqqabsiise. Haga darsiisan keessatti egaa nagaa wal geennu, Rabbiin guddaan nagayaan nu jiraachise, nagaya walin nuu qabee, hamtuu nurraa qabee, kheyrii walin nuu qabee, dhukkubsataa keenna fayyise, wallaalaa keenna barsiise, dhabaa keenna kenne, yaaddawaa keenna yaada baasee, rifataa keenna Rabbiin rifanoota irraa kaasee, gammachuu Rabbi adunyaa akhiraa walitti nu dhaabe, dilii teena nu araarame, jannatu firdausi Rabbiin guddaan nu haa qananiisu. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم والله سبحانه.